Ashamaa akkamitti hordoftoota kiyyaan jira galata rabbii nagaa keessanii qaaqaaliiwwan kiyyaa gaggaariiwwan kiyyaa nagaa keessanii fayyaa keessanii jirtanii ani jira mee viidiyoo kana laayikii gochuun dagatina sababiinsa sagalee mucayyoo ka guyyaa gaafa jalqabaa har'ammoo maal akka hin jette sin dhaggeeffachiisa maaliif laayikii barbaade warra duraan na wajjin rakkachaa ture har'allee hordoftoota jechuun maatii ofii ka wajjin alatti caalaayyuu biyya namaa kana keessatti isaantu namatti caalaa isaantu namatti hafa maaliif yaada gaafa rakkoos gaafa bal'us gaafa hunda isaanirraa gorsa fudhatta waan ta'eef warra duraan na wajjin rakkachaa turan baay'ee jiru waan ta'eef har'as sagalee mucayyoo sin dhaggeeffachiisa asumaan gara sagaleetti son dabarsiin dura namoonni hundi keessan namoonni waayifaa arabaa fayyadamtan yuutuubii banadha ijoolleen biyya arabaa jirtan yuutuubii banadha yuutuubii banachuun qallaaliidha yuutuubii banadha irraa fayyadamaa biyya akka banatee itti fayyadamaa jirtu hundi keessan ni agartu yuutuubii banadha yuutuubii banachuu akka hin daganne ijoolleen biyya arabaa baay'een keenya amma gaafa biyya galle suuqii bananna maalii godhanna sana godhanna jenna sana caalaa yuutuubii isin fayyada waan ta'eef yuutuubii banadha namoonni yuutuubii banachuu hin beekne liinkii yuutuubii as jala isinii kaahaa achirraa ilaalladha banadha yuutuubiin isin fayyada itti fayyadama anama fakkeenyaaf daataa birrii kootiin fayyadama garuu isin baay'een keessa waayifaa arabaa fayyadamtu waan ta'eef yuutuubii banachuun dagatina sagalee mucayyoo dhaggeeffannee walitti deebina. Akkami lubbuu jirta ani jira nagaa kootii galata rabbii haa ta'u. Maa baddee maa qarshii kee uffattee ta'uu rabbii maaltu moo maal saamuna hoddaa qoy. Ishii isan dogoggoree fi dhiifa manaaf godhisiin jedha. Akkasumallee dhugaa rabbiiti madaamiin koo biyya nagashuu heddii adiraa kee akka isheen biyya nangalchine godhi. Maaliif akkanii rakkadhee biyyaatti beesin beektaa. Dogoggoruun koo jecha namaa ilaaleen malee yookiis ofii badii irratti yaadeen miti kun akkasii galu dhugaa rabbiiti adaraa kee kana booda araaramne dhugaa rabbii tokkummaa akka tokkummaatiin jiraannu dhiifama siin gaafadhaa adaraa dhiifama naaf godhi maaliif an dogoggore sana ati qarshii kee yoo ta'es fudhatteetta waan miidhamte hin qabdu kan miidhamellee anaa kanaafiyyuu yaa lubbuuti yaa adaraa rabbii dhiifama naaf godhiisiin yeroo hundumaa biyya singalchaa naa jettee na doorsisaa jirti mee kanaafuuti itti naa hime adaraa kisiin jedha maaliif waa akkaataatti rakkadhee dhufes beektaa jarri kun naa dogoggorsan iyyuu malee an dhugaa rabbiiti sin jaalladha dogoggora koof immoo dhiifama sin gaafadha dhiifama naaf godhi adaraa keeti in araaramna kana boodan araaramna adaraa kee amma silkiillee waayifaan irraa jechuufti in arga'u. Aggeessanii jirtanii mucayyoon qarshii kee fudhattee jirta amma walitti deebine araaramna akka duriitti araaramna amma rakkoon hin jiru birrii kee fudhattee jirta waan ta'eef akka ati natti araaramtu barbaada madaamiin koo biyya nagashuu fi jettee waa baay'ee akka isheen haasaa jirtu hin beektanii jalqaba irratti waan sinii aamuu barbaadu akka nama tokkotti waan sinitti himu yoo jiraate addunyaa kanarra waggaa dhibba meeqa waan jiraatte wayii sinitti fakkaachuu danda'a. Waanummaa waggaa 80-90 dhibbaafoo jiraatta wayii sinitti fakkaachuu danda'a. Haga jiraataniin beektanii shira namatti yaadina. Lubbuu namaa baasuun barbaadina. Sababiin isaa akkaataa kamiin akka duutan ofii keessanuu hin beekta waan ta'eef namni garuu badaa isinitti haa hojjetu. Dhugaa rabbii isin jedha namni isinitti haa dabu namni isin haa jibbu namni isin haa oodu. Garuu isin milkaa'ina guddaa argattan gaafatan. Fakkeenyaaf yuutuubii kiyyaa hannaa baay'een keessan beektu. Yuutuubii sana yeroo jalqabaa bane tokkoffaa yeroo yuutuubii sana bane waa'ee yuutuubiin beeku. Waa'ee yuutuubiin beeku akkasatti seera guutan illee beeku. Ijoollee magaggaafadhee baree jechuudha. Mucayyoo maqaa ishee dha'ullee barbaanne guyyaa tokko dinqisiifachuu barbaada. Ka rakkoof bal'oo hundaa keessa nafaa dabartetu jira. Jalqaba ishee kan gaaffee isheetu na bansiise haa ta'uyyuu malee yuutuubii kana banee seera isaa guutee waraqaa wayii na barbaade waraqaa isaa namni naa baase finfinneetii baha waraqaan suni ergi waan hundaa fixadhee booda namni sun waraqaa isaa na uwwate maqaa nama sanaas dha'uun barbaadu waraqaan sun ergi na uwwatamee booda yuutuubiin sun akka gubatu anis nan bare namoonni baay'een bakka yuutuubiin kee hin badaa waraqaa sana malee hin ta'u bakka waa baay'ee naan jedhanii waanummaa yuutuubiin seera haaraa waan akkasii guutee hin beekne mee akka maal akka inni ta'u ilaalla jennee mucayyoo tokko wajjin
paaspoortii itti guunne. Paaspoortiin koo immoo umuuf torbee tokko bichaa moo akkam torbee tokko moo torbee lama akkastu hafa. Akka carraatee yeroo paaspoortii bakka duwwaa sanatti bakka yoo guute haa guutu yoo bade haa badu jennee gaafa itti guunnu hin fudhate jechuudha. Namoota baay'ee dinqisiifate. Waan kun paaspoortiitiin osoo hin taane piiniitu finfinneetti sii bahee sii ergama malee ati akkamiin dabartee jedhani. YouTube sana baay'ee dinqisiifanne yeroo sana baay'ee hundi keenya. Maaliif sinii kaase namni waan baay'ee irratti gadi sin qabuu danda'a. Lubbuutiin ta'uu danda'a. Kallattii adda addaa isinitti dhufuu danda'a. Garuu dhugaa rabbii isiniin jedha milkooftanii argamtu. Karaa baay'ee gadi qabameen galata rabbi karaa hundaa milkaa'e. Maal isiniin jechuu barbaade? An namoota namiidhaan irraa haasa'uu hin barbaadu. Namoota namiidhaan addunyaa kanarraa kan dhiifama gochuu hin barbaanne dhugaa rabbi isinitti hima. Garuu an dhiifama godhaa fi kan osoo isin taate dhiifama hin goonee fi kan haga har'aatti onneen koo itti cabee jiru nama shaniin. Dhugaa rabbi isiniin jedha. Kan bakka onneen koo itti miidhamee hagatti illee of ajjeesuu kan gahee nama shani. Nama shanan sanaaf ani dhiifama godhee osoo nama sana argee nan dubbisan dhugaa rabbi isinitti hin dubbisa. Andaan waan akkasii hin beeku nama ooduu hin beeku dhugaa rabbi isinitti garuu miidhama guddaa na miidhan jarri kun. Maaliif isinii jechuu barbaade galata rabbii. Mucaan kun har'a deebitee ofii ishee qarshii kiyyaan ishee fidee haa hojjetattu jedhee ishee fidee akka isheen natti bitamtee oftan hin beeku. Dhugaa rabbii isiniin jedha hin beeku. Akka isheen biyyaa qarshii nyaattee ofte hin beeku. Garuu mana gaarii argee fi arabittiin sarratanya wayii biraa gareera namittiin nama gaarii kootu hojjetadhu qarshii kennatu siif kenna jedhee ishee fide. Mucaan garuu guyyaa meeqaaf meeqa albee baatti na fayyadamti. Maal isiniin jechuu barbaada? Waan sun darbee jira. Kan kana caalullee na mudatee jira naan. Dhugaa rabbi isiniin kana caalullee na mudatee jira. Hinaaftus baay'ee argeera. Rakkoo keessattis nama fira gaariis firas akka qabus halagaanis fira akkam akkanaa ta'e waan baay'ee argee darbeera. Kunnaaf waan guddaa miti waan faashinii ta'e miti kan YouTube irra fidu. Waan kana caalu na mudatee darbeera. Ani koo osoon seenaa keessatti himee ati akkamittiin kana keessa dabartee jiraattee ati mukamoo nama moo sibiila nama naan jedhee irraallee barachuu danda'u isin. Isinii galee ani har'a gaafa miidiyaa kanarraa haasa'u nama kisaaraa waa takka nagar nama namaan hin miidhamne nama waan takka bakka inumaan taane wayii isinitti fakkaachuu danda'a. Gaafa kolfee haasa'ee taphadhu. Garuu galata rabbi hima jiraadhe bakka yaadellee hima gahe himas gaha ganaa yoo rabbi jedhe. Maaliif isiniin jedhee namni baay'een miidhama kee gaafa dhabe karaa si miidhu gaafa dhabe milkaa'ina kee gaafa arge ufee ofumaa ifama si gaafata. Amma mucayyoo kana ifama na gaafadhu hin jenne silkii koo murraa cufadhee jira. Haa hojjetattu haa dalagattu maqaa ishee dha'u maqaa koo dhahini arabaaf ana arabatti itti mira anaaf ishee gidduu barrii cufii saaloniin takka gadi dhufne ana sii hojjedha isheen fooqirraa hojjetti jedhee cufee jira. Ka barrii cufsiisana sababiinsaa namni amma qarshii biran darbu bakkuma ani rafuu yoo ufte na waraante lubbuu ati na eegne immoo yaa waaq naa eegi yaa rabbi naa eegi jechuu hin danda'amu. Rabbiin suniyyuu yoo ati ufee gide irratti si eega malee rabbi na eegatte albee jala yoo ciifte rabbi ufee albee sana sirraa deebisuu miti. Sii galee kanaafi kan isheen amma maadaamiin koo biyya nagashuu fi maalii jettu baay'een keessan situ akka biyya galtu godhe jechuu dandeessan. Een gadda isin gaafadhe jira viidiyoo kiyya keessatti. An dhugaa rabbi isin osoo dalagatte jaaladha hojjetatte of jijjiirte mana gaarii tokko ijaaratte jireenya gaarii tokko itti baate jaaladha. Kan ishee fides immoo ani duraan kanaafi. Garuu mucittiin nama kanaa miti. Nama qarshii 35,000 Itoophiyaa 35,000 Itoophiyaa 35,000 jechuun birrii biyya kanaa mee akka ta'e beektu baay'een keessan. Nama kanaan sitti bitamee ani garuu birrii 5,500 biyya kana. Riyaala 5,500 kennee fi nama naa deebisi birrii sana osoo isheetiin hin jedhiin isheen immoo isaan bitamte 35,000. Hinumaayyuu namni erga as ga'ellee nama dhiisu erga as geessellee okay naa dhiistu jedhee waan baay'ee jechaa ture. Isheen garuu nan dhiifne yeroo sanallee. Ni galee nan dhiifne. Ani garuu naa dhiistu jedhee ofii koofaa deebisee ishee sossobuu jammare lakki waan kun sin baasu kottu akka waan akkasii dhiisii nanaanillee nan gaadiini isaan ka jiraatan biyya inni kan fuudhe mana koo keessattidha. Amma isa qofaa miti bakka biraatiillee hin qaba garuu isuma keessayyuu galee hin baasa isaan faana hin bu'iini waan sii godhan hin qabani natu siif fira malee isaantu siif fira miti jennaan akkamittiin akkasnaan jettette haga immaa koo arrabsitutti viidiyoo ishee dhaggeeffachaa turtan haga immaa koo arrabsitutti.
Ani koo har'immaa koof jecha nama maqaatii salphatee aga waggaa amma kanaa jiraachaa jirudha. Namni waan barbaade naan jedhee akka naannoo keenyaatti na beektanii tarii miidiyaa kanarra nama muraasa na beeka. Garuu qaamaan namni na beektan baay'een keessan jirtan. An nama qaamaan iyyuu namni jecha waan barbaade naan jedhee nama dadhabee dhiiseeru. Dhugaa Rabbiis ni jedha. An nama namaaf gadi jiru osoo hin taane nama Rabbiif gadi jiru. Garuu waan hundaan dafeen dubbadhu hin jallisa. Maaliifi dhuma isaa waan beekuufi. Jecha namaa immoo addunyaa kanarra namni na caalaa jedhameer amma Shimallis maal jedha? Ati na caalaa raffamte jedha amma Shimallis viidiyoo isaa giffatte ittoo ta'e. Jecha addunyaa kanarra namni na caalaa jedhameeru jira jedhee yaadu dhugaa Rabbii. Garuu guyyaa tokko nattis ho'ee nattis qorree hin beeku. Maaliifi jireenya koo waan beekuufi. Jireenya koo waan beekuuf namatti ni naafu kan namaa ni naafu namni maaf godhate hin jedhu namni maaf akkas ta'e hin jedhu namni kamuu kan dadhabu godhachuufi sigalee jireenya isaa fooyyeffachuufi. Nama asii jechuu barbaade jechoota namootaa fi gochoota namootaa himachuuf osoo hin taane mee isin maal jettu yoo isin dhiifama godhii fi waliin jiraadhu jettanii akkuma gaafa dura ufee isinitti himee wanta hundaa isinitti hime har'allee isinitti himuu barbaade isin dhiifama godhii fi waliin jiraadha biyya namaa keessa jirtu yoo isin jettanii itti deebi'ee waliin jiraachuuf anillee qophiidha jechuudha. Garuu ilma namaa kana ani dafee hin amanu. Duruma ani maatiin kiyya maan naan jedhu beektani ati maa nama shakkuu baay'istaa nama naan jaaladha garuu ilma namaa kana hin amanu. Akkuma nama hin amanne namni natti dhiyaatullee naan ta'u. Keessaafuu namni narraa fayyadame naaf hin ta'u. Fakkeenyaaf namni ani kun hiriyaa naaf ta'a. Kuni baqa namni kun hin ta'a nama gaariidha nama ani jedhee itti siquu barbaadu namni sun naganuu barbaada. Ani maal akka ta'e hin beeku dhugaa Rabbii. Kuni kennaa umakooti. Nama meeqa yaalee argeera. Fakkeenyaaf injiraamina nama tokko kun hiriyaa naaf ta'a kana waliin yeroo dabarsaa rakkoo koo itti madhaa gammachuu koo itti madhaa namni isin jettanii itti siqtan anaaf namni akkasii naaf ba'u jije. Inumaayyuu mucayyoon kun maadaamii ishee akka biyya hin gashine itti himaa fi haa hojjetattu yoo isin dhiisi haa hojjetattu haa teessu haa dalagattu dalagachuu biyyaa baatee erga qarshii kee fudhattee dhiisi yoo isin naan jettan hin dhiisaa jechuudha. Yoommoo isin yaada keessan ilaala. Maaliifi gaafa duraallee waan isin itti himeef har'allee isin itti himuuf dirqame jechuudha. Garuu diinni ofii barachuun gaarummaa nama gaarii namaa yaadu nama badaa namaa yaadu barachuu waan gaariidha. Ani galanni kan Rabbi ishee barachuu kootti baay'ee gammade jechuun diinni kiyya eenyu akka ta'e barachuu kootti baay'ee gammade. Namni osoo hin beekin duuyyuu hin jira. Garuu ani beekuu kootti baay'ee gammadee jira. Mee yaada keessan ilaalaa yaada qabdan koomentii jala naaf kahaa. Viidiyoon kun nama baay'ee akka bira gahu laayikii gochuu hin dagatinaa.